Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sagalee birmannaa daa'ima tanaati. Viidiyoo tana dhaggeeffadhaa fi daa'ima qaxalee xiqqoo tana share godha, addunyaa gubbaa facaasaan isiniin jaam. Akkuma asirra gartan suuraan daa'ima tanaatilleen tana. Daa'imni tun abbaan isii mana hidhaa jira. Abbaan isiitilleen kana. Haati isiitillee mana hidhaa jirti. Haati tas gubbaa jirtu tanaa jechuudha. Haati daa'ima tanarra dhaluudhaaf mana hakimaa dheeyxeet, akkuma mana hakimaa dheeyxeen amaliyyaadhaan dhalte. Amaliyyaa qarshii 14,000 Suudii gaafatanii waan kafalatu dhabdee achirraan gara mana hidhaa dabarsuuf. Daa'ima xiqqoo tana nama biratti dhiifatte. Obboleessoo, dhaggeeffadhu viidiyoo tana. Daa'ima xiqqoo asirra gartan tana nama biratti dhiifattee deemte. Namni san dadhabnee koottu nurraa fudhadhuu jedhaniin. Akka itti fudhattu dhabdeet, waan kafaltee fudhattu dhabdeet, akka itti biyya galfaltu dhabdeet. Egaa obboleessoo, akka itti biyyatti galfattu dhabdee daa'imni tun rakkachaa jirti. Haati manaa daa'ima kana yookaan arabaaf hin kannaa yookaan suuqa geesseetiin darbaa jetteen, koottu narraa fudhadhuu jetteen. Isiinis Oromoon naa fuudhaadhaa isiniin jetteeti ilmaan Oromootti naa lallabiyyan inni dhufanii anilleen isinitti dabarseetiin jira. Daa'ima xiqqoo tana arabaa kannuuf deeman. Daa'ima Oromooti. Arabaaf kanninaa jedhan yookaan suuqa geessinee darbinaa jetteen haati manaa. Akkam gootiree dadhabde? Obboleessoo. Billaalee kiramni viidiyoo tana dhageessi share godha, addunyaarra facaasa. Haati daa'ima tanaa Walloodha. Abbaan daa'imaa immoo Arsii Diidaadha, akkuma asirra gartan jechuudha. Daa'imni tun mana namatti rakkachaa jirti. Daa'ima xiqqoo qaxaree tanaan rakkachaa jira jechuudha. Ilmi namaa garaa jabeenya isaa daa'ima xiqqoo tanallee koottu narraa fudhadhuu jeeni. Yoo narraa fudhachuu baatte an daa'ima kee nan darbaa. Daa'ima kee fuudheetiin arabaa kannaa, nama guddeeffatuufiin kannaa jeen jechuudha. Namni manaa jechuudha. Obboleessoo, namni viidiyoo tanaa agartan share godhaatii namni gargaaruu dandeessan keessaan na qunnamaa. Maatittiin isin geessa. Namni akka carraa ta'ee gargaaruu dandeessa. Gabbaati sagalee taa'aaf ani miyyoo teenya takkaan natti erge, miyyoo adeera kiyyaa takkaan natti erge jechuudha. Waan kana ta'eef daa'ima tana gabbaati sagalee ta'aa fi biyyatti galchaaf. Haati daa'imaa irraan isin deebi'a, ijoollee Wallooti. Abbaan daa'imaa Arsii Diidhaan, abbaan daa'imaatis manidhaa jira. Haatinis manidhaa jirti jechuudha. Daa'ima qaxalee sirra gartan tana nan darbaa, arabaaf hin kannaa jettee namni isin bira dhiifattee deemtu. Yookaan suuqa geesseetiin darbaa yookaan immoo arabaaf hin kannaa, nama guddifatuuf hin kannaa jetteen. Oromoo billaalee egaa Oromoo ammaan tana egaa kunoo gabbaatii daa'ima xiqqoo tana sagalee taaf. Daa'ima xiqqoo tana irraa fuudhaatii biyyatti galchaaf. Oromoon miiliyoona 60 jettan saniimi viidiyoo tanallee share gootan malee biran kutina. Wallaahi billaa share godhaaf. Haati taanaan amaliyyaan dhaltee jechuudha silaa. Amaliyyaan dhaltee mushtee bakkum 14 gaafatanii achirraa waan kabaltu dhabdee gara mana hidhaa dabarsuuf. Waan ta'eef daa'ima xiqqoo tana, daa'ima xiqqannoo tana sagalee taaf, sagalee xiqqataaf, sagalee tiitanillee share godha, addunyaa gubbaa facaasa. Obboleessoo, akka daa'ima tana hin darbin, akka daa'ima xiqqoo tana arabaan kennineef, daa'imni daa'ima Oromooti. Akka daa'ima tana arabaan kennineef.